Gootittiin aartii haati Oromoota hangaftittiin teenya dureen dubartoota walliftuun hundaa fakkeenya turte haloo daawwee arra dhukkubsatte haloo daawwee kunoo dhukkubsatte haala hamaa irra jirti yaa Rabbi nuu fayyisi ammumatti yaa Rabbi nuu fayyisi kunoo ammumatti obboleessa gaariin si oolee galataa kaadhimaan kee hoo maaliin gurra itti goota kaadhimaan kee hoo maaliin gurra itti goota hayyumaan haloo daawwee dhugumaan dhaloota hayyumaan haloo daawwee bar dhugumaan dhaloota yaa ummata keenya lafa jirtanii dirmadhaa waan qabdan qabadhaa haloo bira nuu dhaabbadhaa waan qabdan qabadhaa haloo bira nuu dhaabbadhaa yaa ummata keenya lafa jirtanii dirmadhaa waan qabdan qabadhaa haloo bira nuu dhaabbadhaa gaafa gadaayisii hedduu nuuf xaarte gaafa gadaayisii hedduu nuuf xaarte arra kunoo haloon nurraa dhukkubsatte arra kunoo haloon nurraa dhukkubsatte wallee seenaas baay'ee nuu sirbite wallee seenaas baay'ee nuu sirbite Oromoon arra akkamiin garaatti jabaatte Oromoonni arra akkamiin garaatti jabaatte arra nootu isiif gaachena bakka jirtanii yaa Oromoo haloon dagatina bakka jirtanii haloon dagatina yaa dirree haloon baqatinaa yaa dirree haloon baqatinaa eenyu olis sabaa oolte akka maqaa qabu sirbitee afaan Oromoo bareechite akka gaariitti tolchite waa meeqa badii olchite waa meeqa badii olchite sirboonni afaan Oromoo gaafa sosoo baasee gatii haloo daawwee arra barsilaa gargaarsa wayii si gaafatti haloo daawwee barsilaa arra gargaarsa wayii si gaafatti silaa tokkicharraa maallaqa guddaa fuuti barsilaa isiinuu mataan siittuu mooti. Hedduudha inni arraa'u gatiin isaa guddaa hedduudha inni arraa'u gatiin guddaa kaniin hin daganne tiyyaa yeroo hunda hedduudha inni arraa'u gatiin guddaa kaniin hin daganne tiyyaa yeroo hunda siifiin sirbaa siifiin wallisaa baasaa dura gatii isaa siifiin sirbaa siifiin wallisaa baasaa dafaa dura gatii isaa. Deemaa haloof geessa siifiin sirbaa siifiin wallisaa baasaa dura gatii isaa deemaa fuudha haloof geessa namni beeku haloo sirri jabeessa namni beeku haloo daawwee sirri jabeessa sirba akkasii eenyu sirbe takkaa kunoo laala hojii haloo daawwee numaa arka kunoo laalaati hojii haloo daawwee mee numaa arka. Bahaa Oromiyaa dirree dhawaarratti afran qalloo jaaran manguddoon biyyaati irra wareegaman seenaa dhiisaniiti warra maqaa afran qalloon dhuman hunda yaamtee warra akka Ismaa'eel Galmoo Maammat Ibraahim Goodaay tokko maqaa himtee guyyaa kana kan isiin galma guutuu boochifte guyyaa kana ture kan isiin galma guutuu boochifte guyyaa seenaatti kabaja hundeeffama waggaa 50ffaa afran qallooti. Iddoo galma mana barnoota addisuutti yeroo isiin miilaa fardaan si barbaaddu dirree dhawaa keessa olii gad si oofaa magaalaa keessa si naanneessa faras magaalaa si fuutee laggaaraan siin kuttee gama dirree xayyaaraa carraa kanaan baasii firraa inni aloo sirra jira lakkii beekii baasii firraa inni aloo sirra jira. Isa waggaa meeqaa baasuu baannaan siin qeeqaa handhuura warra keessanii teessumti guddoon shaggarii baabura yaabbadheen dhufaa na eegiyaa shamarmarii. Beeksistuun baaburaa halootiin teenya ijji lameen duraa miidhamaa jirti nu duraa kanaaf namootu gargaara haloo jechuun haadhaa. Waan qabdanirraa mee isiidhaaf laadhaa isinuu if beeytanii beekadhaa osoo maqaa isiniin yaamne dafaatii daddaffi dubbadhaa baraa yookaan isiniin komadhaa tokko niin jaaladhaa tokko hin jaaladhu waan akkanaa isinirraa hin eeggadhu tokko niin jaaladhaa tokko hin jaaladhu waan akkanaa isinirraa hin eeggadhu namni nama namummaa qofaan mee bira haa dhaabbadhu. Lolli faana gootaati luyi namaaltu lolaan sigee kennaan ta arjaati doyi namaaltu kennaan sigee addunyaan takka oli takkaas gadi isumaatu akkana ta'e isumaal goota isumaatu akkana ta'e warree akka dinquu dayyaas arjaan kennaa beeku baleessi namaa barbiyyaa hibee kanaan hin osoo carrattu yoo dhagee.